Darge maali? Jaarraa dabre keessatti, jaarraa kudha wayiidha, kitaaba Albidaayatu Wannaayaatu haasawaa qaalicha musaafirummaa darasaan hoggaaniifi deemtu qaraatiidhaaf maleekaan koflaaftiif jaanii miti. Anis darasummaa deemee maleekaa meenumaa waliin fixaa'u jedhee kophee masbaara irraa tolfatee ka'ee jedhuba. Yaa fi bar nama kana keessaa addaa baleessa. Kophee masbaaraa tolfatee ilmiidhaaf hin baha jeetumaan maleekumota naa uffixaa lafarraa jee. Haga muujizaa Rabbiin mul'ise. Qaalichi kophatti kophee addaa tolfatee jalli isiidhaa masbaaraa, huccuu isaa shaanta guurratee, maal imaama keessatti deemtaa? Qaruuf hin deemaa, ganda keenya nageetti jee dhaammatee karaa geesse. Inni keessatti wamakaru makaran maal jedhama? Wamakarnaa makaran wallaahu khayran duruu. Rabbiinis tooftaa sitti jedhe. Rabbiin bar wallazii yaalamu sirraani kasii bar. Qaallichi kophee tolfatee hoggaanii fi inni karaa bu'ee tarkaanfii lama tarkaanfatee sadaffaa isiidhaa jechiin achuma qabdi. Allah. هذا من عظم معجزة، معجزة namticha istihzaa birasuulillahi biqawli rasuulillahi, namticha jecha ergamaa Rabbitti qishnaa godhu numa jaan malee eesan maleekarra deemanii haja'us numa jedhu. Malee akka maleekarra deemtan itti amantanii? Gooflaan maleekarra deemtan itti amantanii? Mee harka baasaa, dhugaa Rabbitti hima. Amma isin gooflaan maleekarra deemuu jirtanii? Waan isin deemtanii tanaan maleekaa kaafataa qaqqabtee akkasitti kaasin jalaaftee hirtii mire. Alhamdulillahi rabbil alamin jaa. Alhamdulillahi rabbil alamin jaa. Akkasi gubbaa deemu jirtanii boonaa deemaadhaa, Rabbiin jecha keessan haa dhaga'u, amiin jaa. Nama Rabbirraa waa fudhatu mee Rabbi si haa godhu, amiin jee. Alichi bakka sanitti goggogee hafee achumaan akka gartee mukatti fuudhanii achi darbanii jan. Allahu akbar. Kanaafuu seenaa kana barbaannaan Albidaayatu Wannahayaa liibni Kasiiri Addamashqiitu haasawaa istihzaa nama qawlii ergamaa Rabbitti sallallahu alaihi wasallam ishnaa godhuu jee. Kanaaf insha Allah itti amannee jirra, darasoota keenya Rabbirraa waa hundani fuunaame, amiin jee. Wallahi arraan tana Rabbiin roobaan si agalchume, amiin jee. Rabbiin isin hunda haajaa teessan isinii baase, Rabbi si agalchume, amiin jee. Nama niyyaan sadhaa tolte Rabbi si haa godhu. Niyyaa teessan bareeffadhaadha ergamaan sallallahu alaihi wasallam. ومن الناس من لو هلك في أي واد لا يبال له، أو كما قال الرسول عليه الصلاة والسلام. Namarraa nama odoo hallayyaa fadhe keessa badee Rabbiin dantaa qabneef jira. Ka Rabbiin dantuma takka hin qabne. Namarraa immoo nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala man aadaali waliyyan faqad aazantuu. Namarraa nama Rabbiin mee gabricha kiyya qoree maddii muradhaa jeeni jira. Anaan maddii jira, mee qoruma maddii muradhaadha. Namticha waliyyii tiyya tokko, waliyyi kiyya tokko maddii qoruma murate kunu anis niin jira. Nama Rabbiin jeeni jira. Namarraa nama Rabbiin ijaan ta'aaf ija arguun hamtuun argu gaarii malee. Gurraan ta'aaf gurra dhaga'uun gaarii malee hamtuun dhaga'u. Waa hadiisul qudus ilaali. Wa dubbiin tun suba moo dhugaa? Mee warri dubbii tana dhugaa siitu mamee mee? Dhugaadhaami? Akkasii mee nama akkasii Rabbi si haa godhu, amiin. Mee amiin jaa. Ya Rabbi amiin. Ya Rabbi amiin. Ya Rabbi amiin. Namarraa nama Rabbi yoo qoree maddii murattan jee sammee Rabbi si haa godhu, amiin jaa. هذا الصحابي الجليل saabtichi tokko mee siima. Saabtichi olaanaa faadil, nama olaantummaa qabu, nama takkaa gaafa biyya jiru Rabbii isaatii wajji jiru, nama Rabbii isaatiin takkaa Rabbi isaan dagatin, nama bal'ina keessatti Rabbii wajjin jiru kanaatu gaaf tokko rakkatee jaantuba. Qaalichi kun odoonii fi naggaadee ture. Biyya Shaamii fi karaa biyya Makkaa Madiinaa kana deemuu tura. Kana duba karatti gaaf tokko isaan meeshaadhaan deemu. Naggaadee cimaadhaa sahaabaa ergamaa Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Isaa gartee akkasin meeshaan deemu shiftaan karatti itti beeya. Hoggaanii fi shiftaan karatti itti bee, shiftaan haakamtu itti behee, ka horiin hin deemne lubbuu isaatiif dura deemuutu itti behe. Yaa obboleessa kiyya, na baasii, qabeenya hunda siifin kannaayii jeen duba. Lakkii, isin baasuu dura lubbuma tan ta'e kaleetumaan qabeenya silaa hojii booda kiyyaa jaa qaallichi kunis. Aboo, ana baase, lakkii, isin baasuu kana duba. Qaallichi hoggaaniifi dubbiin qabametti argee, abadan rabbii kiyyattiin dawwalaa jehee, hangumaan rakkaa lama salaatu hayyee na qaltaa na aafadhuu jeenii bara. Allahu akbar. Amma sila ati bar duruun tarabbii sanuu irraanfattee ne biyya dawwala elo marra dawwala warra na baasaa jaanii si galee. Kanaaf gartee waan duraan rabbii wajjin jiruu fi inni raka'uma lamaan irra buusaan eegi jeen. Shiftichi shifticha gaariidha, hayyee irra buusii, umaan qabu tuni waa xiqqishoo irra buusii jeen duba. Qaalichi dafeetuma waddaatee rakaa lama irra buusee, du'aa'uma gartee sujuudaa keessatti du'aayi kitaaba Arrasaa'il ila Shabaab irratti jira. Seenaan tuni yoo manatti achi gartanii, qaalichi du'aayii keessatti sujuuduma keessatti "Allahumma yaa rabbi akhifnii" jee, "Yaa rabbi naa tumsi, laa ilaaha illa Allah wahdahu laa shariika lah" jehee zikrii tana ila akhiritti oofee kadhachuu ture. Du'aayin tun samii ol baatee hamma maleekaa samii afraffaa jiru, "Yaa rabbi, arree eenyumaatu kan rakkate?" jedhu takka. Gabricha kiyya tokko gartee akkanaa tokkotu rakkatee jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yaa rabbi dhaqee tumsuu fiire, oduma rabbiin silaa qawluma tokkoon qaallichisanis irraa kuchisuu danda'u, laakiin tumsa isaa rabbiin itti gabbuuse, maleekaan gabbuute, odoo inni hin salaammatin itti gad dhufe jee suuraa namaatti. Qaallichi nama akka kiyyaati jeetiin hin dhawa jeette kana jee takkuma dhee jeera. Allahu akbar. Yaaboo, inni sujuuda keessa jiru dhiiroo shiftaa lamaatu walitti dhufee akkanatti narratti wal ajjeesu jira moo jee rakkachuu tureeji. Hoggaanitii fi salaammatee as deebi'u kun akka dhaabbataa, ani tumsa rabbiitii, shiftaa miti, alhamdulillah, rabbi sii tumse, kunoo qaalichi du'ee jira, kai qabeenya kan kee fudhuu deem. Allahu akbar. Rabbiin ka akkasiitti mee rabbi si haa furu, aamin jee. Waa'ee tawakkalaata rabbi si haa kennu, mee aamin jee. Goota keenya rabbi har'a roobaan si haa galchu. Aamin deebisi, aamin jee. Roobaan si haa galchu. Guyyaa har'aan tanaa sitti kan oolle, mee aamin jee. Wallahi darasoota keenya rabbi jechi qabdanii baatanii mee du'aa teessan rabbi haa dhagahu, aamin jaa. Rabbi jecha baatanii mi? Rabbi jecha baatanii mi? Namni rabbi jecha baatan harka baasa. Akkasumaami? Rabbi jecha qara'uu jirtanii mi? Mee rabbiin har'a si haa dhagahu, aamin jee. Yaa rabbi keenya, aamin. Al-isti'aanatu billahi fi kulli shay'in. Rabbiin gargaarsifannaan ni milkoota, yaa rahmaan keenya, aamin. Darasoota keenya rabbi rooba si haa galchu, aamin jee. Wanni tokkoffaatti du'aa'ii namaa qeebaltii godhaa attaqwa. Akkuma rabbiin subhaanahu wa ta'aalaadha "falyastajiibuu liyye falyastajiibuu liyye" akkasi jenne. Rabbiin bar na kadhaa eegi jee booda "wa izaa sa'alaka an ibaadi anni fa inni qariibun ujiibu da'wata daa'i izaa da'aani falyastajiibuu." Mee nama rabbi awwaatee rabbitti amanee insha Allah rabbiin arraan kana fure, mee rabbi isa godhu, aamin jaa. Yaa rabbi, aamin. Rooba nagayaatiin rabbi si haa galchu. Rooba nagayaatiin rabbi si haa galchu. Wallahi insha Allah yoo rabbi jee arra rabbiin nu roobame, aamin jaa. Garuu du'aa kana keessatti odoo rooba gartee bichaan ta'in waa hunda kadhannaa, rabbi isin haa kennu, aamin jaa. Tokkoffaatti qaraatii amata mana haariyaa rabbi si haa mijjeessu, aamin jaa. Qaraatii ammatti seentaniimi? Ammatti seentaniimi? Ammatti seenneemi? Alhamdulillah jaa. Alhamdulillah. La in shakartum wa la in kafartum. Alba'u fil basmalati imma asru wa imma zadu xuuf jirtaami. Akkasii yoo isin bira sonu warri inni asii jiru warri asii buyyi bastu hin jiru. Mee harkaa warri keessas basun. Warri keessatti harkaa ofii bisirratti ibsan harkaa warri tuwata. Hai, itu gerosoonni keenya yeroo guddaa ofii isaa goomee warri naawisan basa warri naawisan. Warri naawisan karaa gittee isa. Sanam daala jira. Way guddaa jira. Rabbi si alaa fi duniyaa jira. Amiin. Amiin jaa. Amiin. Amma yoo rabbi yeessaa akkana baay'een sana eessarra irraati nama itti jaarama jiru kun eessarra irraa itti rabbi yee. Dhageessanii waa hunda bartanii jirtan inshaallah qonnaa qawla awwalan isin kalaamu duunahu la yufaama jee inshaallah mee sii bu'ee mee rabbi isaa godhume amiin jaa. Mee namni fanni hunda keessatti kullu fanni mawjuudin indii ta'uu fedha jettu mee harka baasa. Allahu Harka baaftee? Dhugaadha? Ni beekani? Ni beekani? Rabbi si haa milkeessu amiin. Si haa qallu amiin jaa. Amiin jette? Amiin. Kitaaba odoo majlisa jiruu firraa gallaalee firraa oofe mee rabbi isaa godhu amiin. Yeroo hedduu takkaa fidhatee boodoggaan itti galee isaa waqaa dubbaabu jennaan qaalichi gaaf tokko amate hedduu beresummaa ture yaadudha. Isaa takkaa nama qaraasisin akka sibbiitti gaafa sheeka galfanne jettee dhuftee yaadudha. Maddaan ni eegalamtee hadiisa adda addaa kanaa buluufarraa eegalanii gaa ijoolleen ofu seentee isaa waqaa dubbaabu jennaan asdubaabu jammu zabbiin zubaabni gaa jamni zabbiitii kaanis leenci jaanii warri akka jetteetis bineensa inni almajuul wallaalamaadha. Ati garuu irra wayyaan saadhaa harkoota hunda jedhan. Naas galee amma obboleessoon ilmii tana asumatti rabbi sirra haa bilcheessu. Mi amiin jaa. Isin kun hundi biyya keessaa dhuftanii ganda keessan keessa qaaliidhaan ilmi rabbi si haa galchu amiin. والذين جاهدوا فينا وإن الله لمع إن شاء الله اجتهاد من ربنا وأخونا آمين. الهرب للفتى المتعب قصر الآلي للمكان، لا قصر الهرب للمكان الآلي. العلم حرب للفتى المتعالي كالسيل الحرب للمكان الآلي. علم تندردرتي كبوليتي متاع الخاص جو هنا nama gaffuudhee ilmii tana yoo qaruu baate boona qabaate maashaallah hariiba huccuu isaa wal qixxeeffachuu huccuu wartee foormulaa kamitti har'aan tana tamiin uffadhee boru tamiin kaa'adhaa yaannaya isiin siin lolaaya akka jalaanni gartee hoggaanii fi oloo ol deemu ol hin deemnetti. Rasii galee mee tawaaduu rabbi sii kannee ilmii tan teemee rabbii walitti haa fidu amiin yaa. Rahmatullah alaihi rahmatan wasi'a. Imam Shafi'i daga san dawo. Ne ga Shafi'i? Ash-Shafi'i kana kashamsi lid-dunya. Muhammad ibn Idrisan umrin sa hangam ta kai daga isa. Imam Shafi'i imama halkan tokkotti masala 72 bu'aa keessa qopheesse daga isa. Halkan tokkotti zinjeera. Halkan tokkotti bu'aa keessatti masaalaa 72 qopheesse. Mistira waan kanaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa gaafaatii isee eeggattee hanga tokko tattaaffii itti goote millatun ibbiraa Rabbi sii kana. Shaafiyyiin gaaf tokko mana sheeka saadhaa Maalikitti keessummaa'ee jira. Sheekuna al-Faadil Maalik ilma Anas taa'u dhageessata. كان الشافعي ما رأيت كتابا أصو من موطئ ابن مالك أبا موطئ غاو أدو بخاري في مسلم درات كذي الناس من الليلة نما كثيرا مالك نما جبات إمام الشافعي قاف عمري سادة متى دروني فتوى هيما خنمي بقى فتوى بولي يا نبي الله أكبر. Tufee Maalik biraa ilmi qara'uu ture. Qaraatii hoggaanii fi waliin qabate qubatee gaaf tokko sheekaan laala jeetti dhufe. Sheeka bira bulee Maalikiin kun duraan haasoo keessatti hedduu Shaafiyyii kana haasoo jira. Nama faxinayyee. Arraan kana sheekichi bira bulee gaafa kutee intalti isaa takkaa jira, intaltinis nama hayyuudha. Fayaa sheeka, yaa abbaa kiyya. Sheekni Shaafiyyiin ati guyyuu himaa ooltu san sanumaahii jettee jira. Ee bar sanumaa maal irra garti jennaan, bar waan silaa ulamaan hin qabne waa meeqaan irra lakkaawee jetti jira. Maalitti yaa intala tiyya, maal farra garte jennaan, tokkoffaatti halkan kana guutuu oggu takka ol ka'ee irra hin buufne, akkanumatti rafaa bulee. Lammeessatti nyaata akka nama ulamaan hin ta'initti nyaatee jette. Egaa bar bar namni silaa nyaatuma kana keessatti illee hangam takka darasaan kan nyaatti keessan kun isaamee jira. Sigalee akkamii jennaan, isii sadayitaadhaa utuu ammaletti akkanumatti ol ka'eetuma subii irra buuse. Mee dubbiin san akkamii jette? Maaliif bittuu qadar hin jenne, ammatti dhagayamtee isa dubbiin tun dhugumaa jee haareetti ergaa itti ergee yaame. Hoggaanii fi yaame, yaa sheeka, mucaan gaa waan biraa takka sirriitti himti, akkami dubbiin tun numa jirti himee odeysii jeeni bara. Maali yaa sheeka, akkanaaf akkana jejjilaa fuudhee dubbii tan itti himi. Eenuma jirti jee. Allahu Akbar. Eenuma jirti. Nyaatallee dhuga sirriitti narra garaa guuttadhee jee. Maaliif rakkoon jennaan, an biyya kana keessa hoggaa hedduun ture, biitti tun horiin siidhaa shubahaadhaa keessa guutee jira, dhalaan dhaalchiftu. Silaa gartee seerri dhalaan harka lama qabdu waan abbaarraa. Dhaala waa'ee faraayidaa keessatti dhalaan dhiiraaf harka lama qabdi. Dhalaan dhiiraaf harka tokko qabdi haa. Dhiirti takka harka lama, dhalaanoo. Lizzakari misla hazil unsayiniini akkasii bara. Biittii tuni dhalaan dhaalchiftu dhiira maleedha. Ani horummaan isaanii kunuu bakka shubhaan irra galee jira, hangumaan ittiin jiraachisu nyaadhee deemu jira malee abadan takkaan quufne. Har'ammoo mana sheeka kiyyaatiin jira, sheeni kiyyaa nama haqa rabbii waa hunda firraa guutee jiru, horiinsaa horii halaaliyyeetiin garaatti guutee jira. Allahu Akbar. Isiin ammoo lammeessaadha. Dhugaadhaa jeen, halkan ol qahee ati gallee irra hin buufnee jeen. Sheekh akkumaan gartee akkanatti bu'aa uffadhee gachiisetti sa halkanuma arraan tanaa kanaa uummata hankeetiif maal goota yaa Shaafiyyi lubbuun naan jettee jeen. Akkanumatti guuma keessatti masaalaa meeqa qopheessee, masaalaa 72 armaan tana barreessee jeen. Anaa if keessatti waliin qabee azaana subiidhaa azaananii jeen. Allahu. Allahu Uduu waan balleessine gaa subiin geesse birraa akkasittiin keebara irra buusee jeen. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Meeqa dubbiin sitti ni jirtu? Boo nuti adda firraa aynaa itti guunneeti bu'aa keenya uffannee halkan kana guututti bullaani. Takka ammaati eegi dhuftee as nyaata biyya tanaa takka firraa hiite. Dhiiruu halaali mooraan eeddee num harkannaan na dura ajjisee ittiin guutuma malee, mee takkaa namni waloo fattashte man fattashte yaafee, mee rabbii wara'ummaa nu haa kennu, amiin jaa. Amiin. Tu wara'ummaa jedhalla, mee wara'ummaa rabbi nu haa kennu, amiin jaa. Yaa darasoota keenya, akka Shaafii mee rabbi si haa godhu, amiin jai. قال الشافعي للدنيا كالشمس للدنيا akka aduun tun duniyaaf taate, imaamu Shaafii masaala haakaa islaamaa keessatti ummata kanaaf ta'ee kutee jaan duba. Hijiraa nabirraa amata 100 fi amata 50 yoo ama 50 dhalateetii fi amata 254 du'e. Umriin saadhaa ama 50 kana ama 54 bichaadha jechuudha. Salafa Rajaba boo dhuminsa baatiin Rajabaa Shaafiyyiin duniyaa kanarraa boqotee, dhukkuba kaansariitiin akkasii kutee jaan duba. Akkasii Shaafiyyi rabbi haaramatuuf. Amiin. Ulamaa keenya hunda rabbi haaramatuuf. Amiin. Warra keenya hunda rabbi haaramatuuf. Amiin. Duba nuti akka bakka san goonee waa xiqqishollee itti gatte. Mee namni insha Allah bakka san godhattu mee. Insha Allah. Wallahi alladhi la. إلى غير مكة ولا ما سندني بوجي إن شاء الله. إن شاء الله. والله بوسي جاني. يقولون خيس جرات المنبونو. علماء بكسن منبونو. الراو تاناني. إن الله يحب معالي الأمور ويكره صفصافها. أو كما قال الرسول عليه الصلاة والسلام. Rabbiin naman ijaansaadhaa olaantiin hin fadha, naman ijaansaa gabbuutuu hin fadhu jaaba. Bukaariin oduu agartee akka ta'anii shookotiin haasotuuti odoo Bukaarii dura duraan sananni hedduu qaalibatti hin jiru dhiiroo eenyutu hadiisa xayyifa kanaaf sahii addaan baasii walitti qaba jennaan ijoollummaa isaa keessatti anaa kaayyee bara. Allahu Duba deebi'ee Bukaariin kitaaba san barreessee kaayee. Arrachi booda ganaa ati dhuftee maal gooteree muttafaqun alayhi jennaan nam tokkollee illee dhiirti dhiira dhuftee albaaniin fanoo tokkaa jala sireen maan dura sayyaa da'ifaat hin baafne. Muttafaqun alayhi jennaan beekamaadha ma'ruuf. Warri hadiisa beektu ni beektu akkasumii. Akkasuma dhiirti mee dhiirtummaan dhiiree dhuftee waan Bukaarii fi Musliimitti farraman dhuftee mee jala haa deemu. Kanaaf insha Allah akka Bukaariin taanu meen hin taajii. Allahu akbar. Akka Bukaarii Rabbi si haa godhu. Kun namni gariin ijaa godhatti as taa'ee waa xiqqishumaan karaa wanni isaa salaawa sheekota salaawa isheen guuttee bakka inni geessee nin deema. Asi galee mee niyyaa teesse yaa aqee biitti qulla jirti Oromiyaan tun qulla taa'u jirti yoo Rabbi jedhi qubattanii mee aamin jaa. Aamin jaa. Maaliif jennaan saboo namni hundi yoo qaree qabu mee erganii jaba kaanis. Namni hundi yoo qaree qabu ergannaa bakka maal namni kaan qaree kaanis bitu tonnaa jiru salaawu namni hedduun kun hin qubatu yaa ni qubattanii aamin jaa. Keessanii qubattanii aamin jaa. Kana haarumatti ganti fennis maal waliin naan qabanii maal maal hin jiini aamin jaa. Rabbi irra kaayatani. Mee namni Rabbi irra kaayatanii torgaba. Ganda keessa irra kaayatamu Rabbi irra kaayatamu. Ganda irra kaayattee jirta. Ganda irra kaayatani. Mee Rabbi irra namni kaayatame. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rabbiin irra kaayatte san Rabbi si haa guutuu mee aamin jaa. Goota bareedduu Rabbi si haa qubsiisu. Amiin. Seenaa takkittii tanaan siinee irraa goola. Ni nama mul'isu. Gaafa mootummaa Umar bin Khattaab keessa gurbaan tokko fajaa ni dhufe rajulu. Ilaa amiira al-mu'miniin Umar bin Khattaab dhufe. Fayaa Umar yaa amiira al-mu'miniin namni jaan akka silaa khulafaa kanatti hedduu duniyaatti bal'attee gaafas keessatti mootummallee harkatee biyya sana hunda fatii godhee fite amiira mu'minaa kana jaan. Itti dhufee yaa amiira mu'minaa jedhanii bara. Mootummaa keessa namee ganduma tokkotti illee maan taaname sheekana godhii jeen. Isin sheeka fakkaatanii? Sheeka gandaa? Mee namni gandiyyii fi namni gandiyyiin taa'etti mirga baasa. Gandiyyii fi aalamiyyii ta'uu godhatu. Mee namni aalamiyyii ta'uu godhatu. Allahu akbar. Gandiyyiin isin keessa jirtu sheeka gandaana godhi amiira muuminaa jeen. Umar bin Khattab mee koottaa yeesiin godhaa maal qaraate waan qaraate himii jeen kan waa xiqqollee ture. Yaa amiira muuminaa anniin qaree waa takkallee quraana bichaa'u qisuma qaree malee hin beeku jedhan. Duba hubbuun gaafama waa takkallee hin barre akkanumatti gaa fuudhanii sheeka ganduma sanuu godhanii. Duree waan takkaatillee godhan gaa waa xiqqisho qoree hin akkoottuu jeen deemu. Hoggaanii fi waa xiqqisho qaraatee dhufte humaa inshaa Allah hojii waan takka irratti hin kaayaa jeen. Akkana jennaan hayaa jee qaalichi kaa bakka umuriitti hujiri nagaa jee qaba. Bari wanti kun abdiin karaanii bara. Amma uummanni keenya kun hin beekan. Darasaan tun silaa isii naannoo deemti silaa bakka rabbi dhaabatti dhaabbatti. Kalaatiin kan immoo boota qaba beekanii kunumaa namni buudhuuf jira. Wallahi jaa ammaan tana waa xiqqisho biitti barte malee. Akkasi qaalichi kootee odoo inni qara'uuf jiruutiitiin maal fa'aa buluqa fiiti riyaada fiiti kitaaba waa xiqqisho wayyaa qaalichi. Hoggaan inni ol jeefatee tafsiira seenee tafsiira odoonii fi oofuu waman yattaqi illaaha yaj'al lahu wa yarzuqhu min haythu laa yahtasib. Asqaree hojii. Hiikkaa waan tanaa gaffageessee hubate. Namni Rabbii isaa sodaate Rabbiin furmaata godhaaf. Namni Rabbii isaa eeggate bakkuma inni irraa yaadne Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kannaaf jechuu tana barreeffate. Oyyee bakka. Edaan an duraan mootummaa Umar bin Khaxxaabiitiin qara'u jira. Abada yaa Rabbi ganaasumaatiin qara'ati. Ani mootummaa ganaa oliitti hin deebi'uu jee dhiise boo Allahu Akbar. Allahu Akbar. Qaallichaa Umar immoo boota qabeettaa jiran. Gaafii inni qaree dhufee umaanumaan kannaa bakka takka jee. Qaallichi edoon jabaatee kitaaban fixeen moo achi bee biyya keessa qubatee maashaallah jee Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maashaallah jee itti bal'attee. Umar bin Khattab gaggaafatee dhagahee itti ergee yaanee. Aboo maali sumaan eeguu jira amata meeqa akkamii eessa goote jennaan yaa Umar an duraan mootummaa teetirraa kaayadhee qara'u jira. Rabbiin kun omartee Quraana keessatti waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu laa yahtasib jee. Sijeetiin birraa dhiisee kutee kun ammaa kana jireenya fayyaa qubadhee sinna ballatti Allahu Akbar. Allahu Ballattee jee. Kanaafuu isinis ganda keessan gubbaa isin kaayinaa Rabbi rifqaa inshaallah. Waliigalee Naam. Akka Rabbi irra kaan waliigalleeni? An gandi keenya maalleedha ganda keenya maal hin jiini Rabbi irra kaan walii aamin jedhe. Aamin. Aamin jaa. Aamin. Rabbi saboo aamin jedhe. Aamin. Ya Allah aamin. Aamin. Wallee Rabbi siinaa galchuu aamin. Aamin. Akkas goota kagaa sheeka keenyaa shee Mahammad Toofiq mee Rabbi aamin jaa. Aamin. Rabbi aamin keessu aamin jaa. Aamin. Sheeka kana metti aamin jaa. Aamin. Sheetichi kun hin qubanne Rabbi haa qubsiisu aamin jaa. Aamin. Boo namtichi ooluu hin qabne namni galii waan takka illee hin qabne yoo qubate maal godha? Akkuma kan jiran mee itti aamin jaa. Aamin. Sheeka keenya mee Rabbi haa qubsiisu aamin jaa. Aamin. Jireenya biyya Arabaa sanii olitti mee Rabbi haa murteessuuf aamin jaa. Aamin. Namni sheeka keetiin quuqamne ni jirta? Hin jiru. Mee namni quuqamtuu hoo? Allahu Akbar. Akkasumaan Eh. Allah akbar qubeessu. Allahu Akbar. Ammallee numa jeeme. Allahu Akbar. Ammallee numa jeeme. Fadilatu Sheikh Muhammad Tawfiq mee oluma yaa'u. Oluma. Olumaami. Eh. Haatimni isaa too. Jaduma. Irree jedhume. Ajjat. Jettee yoo. Eh. Waa xiqqoomu. Gosa jetteera. Deegat. Gaddoo hidheeni. Eh. Sheeyina qotuwa. Eh. Hin ta'u. Ita. Biyya tana hundaaf sheeyini kun dawaa qabu. Ni qaba. Hedduu irraa gammannee oomi. Eh. Hedduu nu gammachiisee oomi. Eh. Ammallee gammachuu isaaf hin Rabbi haa baasuuf. Sheekh Muhammad Tawfiq Rabbi ol fuudhee Rabbi irra hin deebi'in. Amiin. Rabbi ol haa bulchiisu. Amiin. Gosoonni isaallee haa milkaa'u. Amiin. Yaa Rabbi isin haa godhu. Amiin. Takka hundi keessan fittufa isin maal? Warri isaa keessa. Fittuneeni? Mee takka isin hundi keessan walitti baane. Walitti dhufanii? Yaa takka hundi keessan mee waliin marama. Marab. Oh. Waliin maramaa jiru. Ah. Waliin maramtaniini? Akkasiini? Haya hoggaa takka histiidhaa fi haafidaa fi hamtuu hundamee irraa horgufa. Horguube. Maali inni haafidaa fi haafidaa Horguuf. irraa horgubeemi? Histii irraa horgutanii? Miskiinummaa? Oo miskiinummaa? Waa dhaba hoo? Walitti hinaafoo? Gaaf tokko kitaaba keessattiin dubbise shanii minaaji mukni jedhama. Maal jetti sadii roota beetii jettu dhugoomse yeedeen miskiinummaa eessa galtaa jennaan. Walaani beekee jiraata. Inni maa miskiinummaa eessa galte jennaan maraa imaamata ishee. Ah. Eessa galte jennaan fagoon jiru asumaan jira maraa isheeti caqala jala asumaan jira hin fagaatu jetti yaa. Mee ganaa ulii akkasan firraa baafna amiin yaa Rabbi. Mee hoggaa takka meeqa sin meeqa dhiyaanni meeqa? Qab. Aboo qabdee? Qab. Aboo qabdee? Miskinummaa qabdee? Mee birraa hordofetetti. Yaa Rabbi aamiin. Wallaahi qalbii keessan isin laalee haa qaruun aamiin jaa. Nama galbii kanuma laalee kunooti amma dhaba bareedu maal godhu yaa bari. Aboo ijoollee kana amma dhaba bareedu. Maal bakariifuu waa takka goone. Amma xurishan taa'ee goone. Wallaahi alladhii laa ilaaha illa bar jireenyi kun itti garagalee lama maqiyya. Waa takka irraa achi bahee durii dalagaa fi hin barreemi. Haarii deebisee marqoo si dhaawatee. Namni kan laalee dhuma waan deemtare wanni maaliif tamaarii gadi kennu. Maaliif ijoolleen tamaariitu wayii deebuutus kaanii miiccatti haa damoosni qaatilee nama jiru wanni jira. Amma immoo waa xiqqisha mul'attee sheekotiinis tujjaarte mee tujjaarummaan keessan mi olaa deemtu aamiin jaa. Aamiin. Aariyaa tanaas ganaa wulii kee rabbi haa jiru aamiin jaa. Jinaati ati hojii aamiin jedhu. Jiraatanii fidaa ifuma biraa rabbi isin haa qallu aamiin jaa. Gariin as taa'ee natti aaraa bara. Waliin baana fayyadamu jira. Ani immoo qaariyaa tana ganaa wulii kee rabbi haa jiru aamiin jaa. Iyyaas inshaallah akkanumatti rabbi haa milkeessu aamiin jaa. Koolaa biyyallee rabbi haa milkeessu aamiin jaa. Irraan gahi haa milkooy. Irraan gahi oluma. Haasimni isaanii too. Gotumaami. Amiin amiin. Amiin. Amiin amiin. Amiin amiin. Biraa fudhaa. Amiin. Biraa fudhaa. Amiin. Goota keessaniif. Amiin. Ni teessaniif. Amiin. Ni amalaa. Amiin. Ni samaraataa. Amiin. Ni kabaaraa. Amiin. Ni darasaa bira bisaa qabnu amiin. Sirraa dhageessu rabbi si haa qabnu amiin. Kan kee rabbi si haa mi'eessu amiin. Rabbi wasana gubbatti ganaa galtanii ooyiruu gubbatti mee biiroo waliin geessin amiin jaa. Ganaa rabbi isin galchee biiroo rabbi isin hin geessin amiin jaa. Gubbatti siif ollaan kee olla murraanii amiin jaa. Rabbi sirraa qabu amiin. اللهم اغثنا. آمين. اللهم اغثنا. آمين. مغيثا. آمين. مريئا. آمين. قدقا. آمين. بقى مجللا. آمين. ارحم الراحمين. آمين. ان شاء الله نقرا يا سمعنا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قال في خبجما شيخا غندا كنتيتو مغا كدر سادا شيخ يوسف نوفيرا شيخ يوسف يتو كفتي ان شاء الله دعاي بريد لا وجين غا نوف غدا نما عجايباتي غاي خشن لن غدا كفتها دعاي غدي تري نما جبادا عربيه كيستي واي چاته برجو اسبري الله اكبر الله أكبر. چاته برجو يا بين بيتنا والله الذي لا اله غيره ما شاء الله. أما اللي كان متي في انترب يا باسو في النمت بغرتي بيجتنا خيس جرو شيخ يوسف فليتفضل مشكورا. الله قل.